Rabbiin Gafuuru Rahiimi jechaadhaan cubbuu tokko beekamaan yoo ka itti deemtee ka dalagdu ta'e, viidiyoo kana mee sirrii dhageeffadhu. Hiriyaa kee ka musliimaa ka birootiifis dabarsiitiin waan kanarraa akka fayyadamu taasisi. Ergaan kun sirrii isa fayyada. Jireenya isaallee jijjiira. Rabbiin keenya Gafuuru Rahiimi, eeyyan Gafuuru Rahiimi. Sirriitti araaramaadha, sirriitti rahmata namaaf godha. Sun dhugaadha. Garuu waan tokko waan daganne jira. Shadiidul iqaab. Iqaabni isaa yookaan qixaaxni isaa baay'ee cimaa fi jabaadha. Eeyyani, wallaahi baay'ee cimaa fi jabaadha. Cubbuu tokko balleessiteetiin toobatuu dandeetta, gama Rabbii deebi'uu dandeetta. Rabbiin illee sii dhiisa. Dhugatti Rabbiin waan feete balleessi. Badii kam keessa iyyuu seeni sii dhiisa. Rabbiin si qulqulleessa, gama ofii si deebisa. Garuu jidduu kana waan daganne tokko jira. Cubbuu feetee dalagi, wanta kamuu dalagi, wallaahi waan kamuu, wanti kamuu dhufeetiin waan wahii osoo sirraan fudhatiin hin hafu. Cubbuu kamuu dalagi, wanta wahii jireenya kee keessaa fudhatee ba'a. Yookiin qaama kee irraa waa fudhatee ba'a. Yookiin sammuu kee irraa waa fudhatee ba'a. Yookiin qaama kee irraa keessa isaa duuba isaa irraa waan wahii fudhatee ba'a. Atini toobadhe jetteetiin gama Rabbii ni deebite. Ee, dhugaadha, Rabbiin sii dhiisa, si araarama, si qulqulleessa. Garuu sababa cubbuu san dalagdee waan wahii ni dhabda. Fakkeenya, shamarri takka yoo zinaa ka dalagdu ta'e dubrummaa isii ni dhabdi. Eeyyan, dhabdee jirti. Kunoo jireenya isii fuulduraa irratti rakkoo guddaa fida. Gama Rabbii osoo deebite Rabbiin isii ni dhiisa. Garuu dubrummaan hin deebi'uuf. Akkasuma badii biroollee namoonni osoo ka dalagan ta'e waan wahii waan isaan dhabantu jira. Keessa isaanii irraa, sammuu isaanii irraa, qaama isaanii gubbaaf keessa irraa wanta wahii waan dhabdu jira. Garuu wanta sani tawbaadhaan hin deeffattu. Billaahi alayka, wallaahi waan kana xiinxalli. Waan kana sirri ilaali. Cubbuu irraa gabaabbadhu. Rabbiin rahmata naaf godhaa, hin tawbadhaa jetteetiin of sobdeetiin ittiin galini. Wallaahi, wallaahi waan guddaa dhabaa jirta. Rabbiin biraa sadarkaan kee gadi bu'aa, gadi bu'aa, gadi bu'aa deemaa jira. Maa akkas of goota? Gama Rabbii keetii deebi'i. Cubbuu hin dalagini. Wallaahi hamma dandeetteen cubbuu irraa fagaadhu. Keessi kee Rabbiin adda fagaataa jira. Rabbiin nama cubbuu dhiiseetiin isatti dhiyaatu Rabbiin haa taasisu. Gabroota isaa qulqullooftota mukhlasiina warra isaan isaaniin jedhee isaan waame keessa anaaf isinillee Rabbiin haa oolchu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.